Riyaadu Saalihiina qara'uudhaa deema. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin مر بالسوق magaalaa keessatti ni dhufe. والناس كنفتيه. Haala ummanni moggaasaa lamaan jiruu ni dhufan. مر بجدي. Famarraa ni dhufe biyyattiin ilmoo hoolaa takkarra. أسكى. Asakkaan gaamoo dhukkoo kan taate. ميت. Baktii kan taate dhukkoo ta gurra hin qabne bara. فتناوله. Ni qabe nabiin. فأخذ بأذنيه. Gurra siidhaan qabe. ثم قال: Je'e. أيكم يحب أن يكون هذا له بدرهم؟ Ayyukum eenyu keessanii jaalata baktiin dhukkoo taate kuni maallaqaan bitachuu ja'an. فقالوا: Ja'an. ما نحب أنه لنا بشيء. Maallaqaan bitachuu siidhaan feenu hayyee. وما نصنع به؟ Maalitti dalayna? ثم قال: Je'e. أتحبون أنه لكم؟ Bilaashitti ergachuu hooni feetanii? قالوا: والله لو كان حيا كان عيبا فيه. Edoo fayyaa ta'eehu eeftaa qaba. لأنه أسك. Kunoo dhukkoodha. فكيف Horii dhukkoo namni hin fedhu. فكيف وهو ميت؟ Hogga du'aa ta'e reekkam. فقال: Je'e. فوالله للدنيا أهون على الله. Danqara fawallaahi rabbi kakadhee duniyaadhaatu hoosa rabbi biratti. من هذا عليكم. Min haadhaa indakum hoosummaa hoolaan dhukkoon kun isin biratti hoosaarra duniyaan rabbi biratti irra hoosayya. قوله كنفتيه. Kanafatee hiqaje. أي جانبيه. Moggaasii lamaan jechu. والأسك Asakkii. صغير الأذن. Ta gurratti xiqqaattu dhukkoo jennaan. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: Yeah. كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuul wajjin ka deemuun tahe. في حرة بالمدينة. Dachii dhagaa gurraachaa takka keessa madiinatti. فاستقبل لنا أحد. Fastaqbalanaa jechuun. Fastaqbalanaa nu as garagale gaarri Uhud jechuun nuufi mul'ate gaarri Uhud ka. فقال: Jee. يا أبا ذر. Abaa Dharroo. قلت: لبيك يا رسول الله. Owwaadha yaa ergaa Rabbi. فقال: Yeah. ما يسرني أن عندي Maa yasurrunii annan gammachiisu na bira jiraatuun. مثل أحد. Qadriin gaara Uhud kanaa. ذهبا. Meetaa ziqaya ta'ee na bira jiraachuun. تمضي علي 3 أيام. Guyyaan 3 kadabru nan gammachiisu. وعندي منه دينار. Haala moodaa meetaa ziqaya sanirraa diinaarri tokko jiruun. إلا شيء أرسله لدين. Ammaan qaantaa ol kaayyadhu malee. إلا أن أقول به. Yoon isaan dalage malee isaan dalage malee. في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا. Gabroota Rabbii keessa mirgaa bitaa yoon facaase malee. عن يمينه وعن شماله ومن خلفه. Mirgaa bitaa fi booda isaa yoo facaase malee. مسارا. Deeme. فقال: Yeah. إن الأكثرين. Ammoo warri horii hoddummaatu. هم الأقلون. Guyyaa qiyaamaa waa xiqqasho. إلا من قال بالمال هكذا. وهكذا وهكذا. Nama horiidhaan dalage malee mirgaa bitaa facaasee boodaa durasaa facaasee. وقليل ما هم. وهم قليل warri akkasi facaasu waa xiqqasho. ثم قال لي: Naan jee. مكانك. Bakka jirtu taa'i. لا تبرح. Hin deemin. حتى آتيك. Ammaan si dhufu bakka jirtu taa'i. ثم انطلق في سواد الليل. Dukkana halkanii keessa deeme. حتى توارى عني. Hamma narraa dhokatu dukkana keessa. فسمعت صوتا. Sagalee takkaan dhaga'e. قد ارتفع. قد ارتفع. Sagalee ol fuudhamteen dhaga'e. فتخوفت. Niin sodaanne. أن يكون أحد عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Namaan nabi dhufeedhaan sodaanne. أردت أن آتيه. Itti dhaquudhaan fedhe. فذكرت قوله. Jecha nabiitiin yaadadhe. لا. تبرح حتى آتيك. Ammaan si dhufutti armaan deemin ka je'ee yaadadhe. فلم أبرح حتى أتاني. Amma na dhufutti hin deemne. فقلت Nin je. لقد سمعت صوتا Sagaleedhaan dhaga'e. تخوفت منه. Kaniin irraa sodaanne. ذكرت له. Nin odeyseefi. قال وهل سمعته؟ Ni dhageeyseere sagalee. قلت نعم. إيه. قال جاء. ذاك جبريل. Akkasin dhaqaa isuna dubbisu sun bar Jibriili. أتاني. Ataanii Jibriiliin na dhufe. فقال Naani je'e. من مات من أمتك. Ummata keerraa nama du'e. لا يشرك بالله شيئا. Hawaasa akka rabbi cinaa geebareen gabbarin. دخل الجنة. Jannata seene naan je'e. قلت وإن زنى وإن سرق. Yoo zinaa godhellee moo yoo waa hatellee moo hin je'eeni. قال وإن زنى وإن سرق. Ee haa fedhu zinaa godhee fedhu haa hatu. متفق عليه. Muttafaqun alayhi kun dilii gurguddoo yoo halaalii yaadan malee hin kaffan. Dilii gurguddoo dalaguun amantiirraa naman baaftu yoo halaalii yaadan malee. Yoo halaal godhatan ammoo nama kabarsiiftu. Amantiirraa nama baaftu. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulirraa fuudhee قال je'e. لو كان لي مثل احد. Edoonaa ta'e qadriin gaara Uhud edoonaa ta'e. ذهبا. Meetaa ziqeeyanaa ta'e. لسرني. Lasarranii na gammachiisa. ألا تمر علي ثلاث ليال. Halkan sadiinarra dabruu dhabuun na gammachiisa. وعندي منه شيء. Haalammoo na biratti maallaqa sanirraa waa jiraniin. إلا شيء أرسله لدين. Waan hin qantaa ol kaayu malee. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعنه رضي الله عنه قال Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin jee. انظروا إلى من أسفل منكم. Gara nama isin hin geenye ilaalaa uumaa horittiisi. ولا تنظروا إلى من هو فوقكم. Gara nama isin caaluun laalinaa uumaa horittiisi. وهو أجدر. Gara nama hin geenye namsii gadii ilaaluu kanaa haqa. ألا تزدروا نعمة الله عليكم. Hannaa rabbiin isinii hanne xiqqeeffachuu dhabutti. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه. Muttafaqun alayhi jeemo. وفي رواية للبخاري. Riwaayaa Bukaariitti. إذا نظر أحدكم. Tokkoon keessan oggu laale. إلى من فضل عليه في المال Ilaa man والخلق. fuddila alayhi gara nama isarra caalchifamee uumaa fi horitti. فلينظر. Deebi'ee haa laalu. إلى من هو أسفل منه. Gara nama isan geenye haa laalu. وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال Jee. تعس عبد الدينار. Gabrichi meetaa ziqeeyaa halaakame. والدرهم. Ha meetaa ziqeeyaa halaakame. والقطيفة. Kan ammoo qaxifaa gilaasaa jechuu huccuu bukkaara qabu. والخميصة. Ammoo khamiisaa ka bustaadhaa halaakame. إن أعطي رضي. In uutiya duniyaa yoo rabbi irraa hanname rabbi irraa ka gammadee jaalatu. وإن لم يعط لم يرضى. Yommuun kan namin ka jibbee aaru. رواه البخاري. Bukaarii odeesse duniyaa jecha rabbitti naarinaa jechuudha. وعنه رضي الله عنه قال Jee. لقد رأيت 70 من أهل الصفة. 70 namaatiin harke warra barandaa masjida nabii. ما منهم رجل. Isaanirraa gurbaan tokkolleen hin taane. عليه رداء. Darbannaa fi marxoon karra jiran. وإما كساء. Darbannoo fi marxoon haa qabu immaa izaarun takkaa marxuma malee wa immaa ridaa'un takkaa darbannuma malee jechuudha. قد ربطوا في أعناقهم. Morma isaanii akkanii hidhan qaxxaamurre. ومنها ما يبلغ نصف الساقين. Waan gaa walakkaa mogolee ga'uu jira. ومنه ما يبلغ الكعبين. Waan koomee lamaan ga'uu jira. ويجمع بيده. Harka isaatiin waliin qaba. كراهية أن ترى عورته. Saalkaan isaa mul'atuu jibbansaaf ja'a. رواه البخاري. Dheerina malee bal'ina hin qabdu Bukaarii odeessee jira. وعنه رضي الله عنه قال Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin jee. الدنيا سجن المؤمن. Duniyaan tuni gaashiree muuminaati hidhaa muuminaati. وجنة الكافر. Jannata kaafiraati nisbaa waan akhirat taa'uuf laaluun. Waan akhiran namaa jiru laaluun. Duniyaan gaashiree muuminaa jannata kaafiraa jechu. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال Jee. أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin qabe. بمنكبي. Jeekuu kiyya na qabe. فقال كن في الدنيا. Duniyaa keessa ta'i naan je'e. كأنك غريب. Akka nama imaltuu ta'i naan je'e. أو عابر سبيل. Takkaahuu akka dabraa karaa ta'i naan je'e. وكان ابن عمر يقول. Abdallah ilma Umarii darasaasaatiin ja'a. إذا أمسيت. Hogga dhiha seente. لا تنتظر الصباح. Bariisaan eegin edanuma dalagi. وإذا أصبحت. Hogguu bariifatte hoo. ولا تنتظر المساء. Galgalan eeginii guyyuma carraaqqadhu. وخذ من صحتك. Fayyaa kee keessa dalagi. لمرضك. Qabla maradi keetuu fayyaan dhabne. ومن حياتك. Jiruu kee keessa dalagi. لموتك. Qabla mawti keetuun duune. قالوا في شرح هذا الحديث. Ja'an warri shurraahul hadiisiin ja'an fa'ammoo sharii hadiisa kanaa keessa ja'an. معناه. Maanaa hiikkaansa. لا تركن إلى الدنيا. Gara duniyaan hirkatin boo. ولا تتخذها وطنا. Duniyaa tan ammoo teessuma qubsuma abadin godhatin. ولا تحدث نفسك. Lubbuu keetitti naasaawin. بطول البقاء فيها. Keeysaniin turaatti naasaawin. ولا بالاعتناء بها. Duniyattiin jabaadhaatti naasaawin. ولا تتعلق منها. Duniyaarraan rarra'in. إلا بما يتعلق به الغريب. Waan namni halaalaa namni imaltuutti rarra'u malee. في غير وطنه. Biyya isaan ta'init. ولا تشتغل فيها. Duniyaa keeysatti hin shaakalin. بما لا يشتغل به الغريب. Waan namni imaltuu deemu halaalaatti hin shaakalle malee shaakalu malee. الذي يريد الذهاب. Adeemuu barbaadu. إلى أهله. Gara gandasaa. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال. Je'e. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gurbaan tokko rasuulan dhufe. فقال يا رسول الله. Je'e yaa ergaa rabbi. دلني على عمل. Mee dalagaaran na qajeelchi. إذا عملته. Hoggaan isii dalage. أحبني الله. Ka rabbii rasuul ka rabbii fi namni na jaalatu. فقال. Je'e. ازهد في الدنيا. Duniyaa keessa dantaa nabi. يحبك الله. Yuhibbuka Allahu rabbiin si jaalata. وازهد فيما عندك فيما عند الناس. Waan nama bira jiru waan harka namaa jiru irraa dantaa nabi namatti hin haajamin. يحبك الناس. Yuhibbuka annaasu namni si jaalataa jedha. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال. Je'e. ذكر عمر بن الخطاب. ذكر عمر بن الخطاب. Umar ilmi Khattaab dubbate haasaawe. ما أصاب الناس. Ma asaaba annaasa. ما أصاب الناس. Waan ummanni qunname. من الدنيا. Duniyaarraa waan ummanni qunname dubbate. فقال. Je'e. لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhugaan nabii rabbiin hin arke. يظل اليوم. Yadhallu lyawma guyyaa dheeraa kan ta'u. يلتوى. Yaltawii kan maru kan ta'u. ما يجد من الدقل. Garaa isaa maree ifidha qaba sabbata. Maa yajidu kan hin agarre. من الدقل. Min addaqali hoosa timiraarra. ما يملأ به بطنه. Baxnahu waan garaa isaatiin guutu. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. الدقل. Daqaliin. رداء التمر. Hoosa timiraati. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Jette. توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin du'e. وما في بيت من شيء يأكله. Wamaa fi beeytii haala mana kiyya keeysatti hin ta'iniin waa takka tanii isa nyaattu. ذو كبد. Warri tiruu qabu jechuun namni fayyaa qabu jechuudha. إلا شطر شعير. Suguda garbuu tokko malee. في رف لي. Kootaraa tiyya keeysa kan taate. أكلت منه. Irraa hin nyaanne zamana hedduu. حتى طال علي. Amma zamanni dheeraatuun hin nyaanne. أكلته. Nin saffare. ففنيا. Narraa dhume. Waan isinii jiru saffartanii hammanaan beekina baraka dhabaa jechuudha. Ogguu oomishan faa oggu bitan faa saffaranii naqan. Kiiluu xa'aamakum yubaarik lakum fiihi jiru. Limmada keessan saffaraa barakaa isinii godhama. Har'a Aayishaan nin saffare hammanaan naafee guun beeke barakaa hudhabeera. Hamma namaa hafe laaluun hin jiru jechuudha. Haaya. وعن عمرو بن حارث أخي جويرية بنت حارث أم المؤمنين رضي الله عنهما قال Ja'an. ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin hin dhiifne. عند موته Bakka du'a isaatti hin dhiifne. دينارا ولا درهما Meetaa siqee hin dhiifne. ولا عبدا ولا أمة Gabraa gabritti hin dhiifne. ولا شيئا Waa takka hin dhiifne. إلا بغلته البيداء Gaangee isaa adii takka malee. التي كان يركبها Kan yaabbatu takka. وسلاحه Meeshaa lolaa malee. وأرضا Dachii takka malee. جعلها Ja'alahaa al-damiiru raaji'un ila salaasaa jechuudha. Gaangeedhaas meeshaa lolaa saniis maali dachii suniis kani godhe maal ابن السبيل warra karaa yaa'uufi sadaqaa godhe. وعن خباب Ja'alahaa ad-damiiru raaji'un ila salaasati. Yoo kun hin galle gaa ajaa'ib. Wanti qishoo takka. Tan bareeddu immoo ma'anaan sun. Mee makamiin jawaati. Daf gaa'e. خباب بن أرت رضي الله عنه قال Khabbaab ilmi Aratti Rabbi irraa haa fedhu. قال Jee. هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuul faa wajji godaanne. نلتمس وجه الله Sawaaba Rabbii barbaaduuf godaanne. ووقع أجرنا Sawaabni keenya ragga'e. على الله Rabbi irra nu ragga'e. ومنا من مات Nurraa nama du'ee jira. ولم يأكل من أجره شيئا Sawaaba tola jihaada isaarraa waa takka kan hin nyaatin. منهم مصعب بن عمير Musaab ilmi Umayrii fa'a. قتل يوم أحد Guyyaa lola Uhud ajjeefamee bar. وترك نمرة Marxoo takka dhiisee du'ee bar. فكنا Taane. إذا غطينا بها رأسه Marxoo saniin mataa yoo hagooyne. بدت رجلاه Miilli kan mul'atu ta'e. وإذا غطينا بها رجليه Miila guu hagooyne immoo بدا رأسه mataan kan mul'atu ta'e. فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin duuba nu ajaje. أن نغطي رأسه Matuma huccuudhaan hagooyne ونجعل على رجليه miila lamaanirra kan goonutti nu ajaje. شيئا من الإذخر Shayii dhigirii irraa taate jechuun baala mukaa. Baaluma mukaa miilarra qaba. Warri diin kana dhaabe diin kanaa dhume kafana dhaba awwaalamallaa. Huccuu xiqqa yoo takka yoo mataarra kaayan gamni jalaa qullaa gama jalaa yoo kaayan gamni gubbaa qullaa. Akkasi gama gubbaa kana huccuu itti godhanii gama jalaa baalarra caccabsan. Haaya. ومنا من أينعت له ثمرته. ومنا nurraa man aynaat lahu nama isaa bilchaattee jira samaratu midhaan ooyiruu isaa jechuun eegaa ganiimaan isaa jechuudha. ويهدبها Duuba haa oomishatu jira. النمرة Namiraan كساء ملون marxoo bifa bifaati. من صوف Suufarraayi. قوله أينعت Ka bilchaattee kaje. أي نضجت Ka bilchaatte. وأدركت Kana qabte zamana qixaafiyaa. وقوله Zamana qixaafiyaa zamana oomishaa kana qabte. وقوله يهدبها Yaadi bu'aa ni oomishata kaje. أي يقطفها Ni oomishata ni guurrata. ويجتنيها Ni guurrata tokko. وهذه استعارة Dubbiin tuni fakkeessuudha. لما فتح الله تعالى Limaa لما فتح الله تعالى عليهم waan Rabbiin irra banee isaanii kanne fakkeessu. من الدنيا Duniyaarra. وتمكنوا فيها Ka keessa mijeeffatan kana fakkeessu. سبحان الله Allahee.